بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجارح. بالله كم تستطب. Haa namni gad naqamee seenu. Eegas booda irraa fataa, zanaa, tsadhaa jennee egaa akkasitti ni jiraame. Istaayila shaamni biroo kanaas lallaalaatuma mee boo nama 300 hin geenye obboleessoo maal dubbanna obboleessoo isaa. Sheekh Jaabir ayizoo ayizoo rabbumaa jiraan sin jee boo rabbumaa jiraan sin jee bara. Warri baaxiluun sodaanne warri bida'atuun sodaanne nuti maaliif sodaanna isaa? Bar Bar warri dhugaa kun osoo silaa sodaachuu baate warri bida'aa kun bar silaa akkanatti onni hin horatu bar. Warri silaa ahlu sunna wal jamaa kun callisuun warri silaa kitaaba rabbii fi sunnaa rasuula alayhi salaam harkaa qabu callisuun kuni sodaa fakkaattee kanaaf mootummaalleen jara kana ifitti jabeessuu eegale jechuudha. Kanaaf warra likkumatti irraa dubbanna rabbumaatu jira inshallah. Ni beenaaf hin dubbannu garuu dhugaa rabbii fi rasul karaarra nuu kaayan san dubbanna. Warra itti dalagatu rabbi na nuti hundaa'u. Gaarii gaa. Dura taniin eegaluun dura taniin eegaluun mee ta haadhaa tana ta haadhaa tana jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala duraan dursee ta haadhaa tanaan eegalla. Mother's Day waan jedhamu gartee. Guyyaa Mother's Day. Guyyaa haadhaa kabajuu waan jedhamu. Mee eessatti dhageesse ati guyyaa addunyaa tanarraa guyyaa tokko ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa haadhaaf addatti kopxeessaa kabaja je'ee Rabbi irratti nu ajaje guyyuma tokko naafiti. Gaarii. Naam. So gabaabatti achis osoo hin qabne asis osoo hin qabne shari'aa islaamaa keessatti iiddii jirtu iida lama qofa. Iiddii biraa tan kabajamtu takka illeen hin jirtu. Naam. Kana hunda gaa ragarratti hundooynee waliif ibsina. Sanaaf saniifuu naaf obsi jarjarteetis hin deemin na harkaa isin jarjariin anaa gasumaan sii dhaama. Yoo yeroo hin qabaanne booda deebitee dhaggeeffatta yoo yeroo qabaatte immoo taa'inaa waliin obsiitii dhaggeeffadhu. Sii galee waa hedduudha waliif qoodna jeetiin abdii qaba bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Aya. Duraan dursee bismillah alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala aalihi wa man waalaah wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Naam. Duraan dursee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haadhaa fi abbaa keenya sadarkaa isaanii ol fuudhee akka gaaritti akka jabeeffannu akka tiifannu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu dhaamee jira. Laqad karrama al-Islaam Rabbiin haqa haadhaa fi abbaa hedduu jabeessee ulfeessee dubbatee jira Rabbi Qur'aana keessatti. Naam. Kanumaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka hedduu deddeebisee bakka lamaa fi saditti wawassayna al-insaana biwaalidayhi ihsaanaa jaa suuratul ahqaaf keessatti akkasumatti amma suuraa luqmaan keessatti illee wawassayna al-insaana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kanaaf dhaamnee jirra jaa. Haadhaa fi abbaa isaa kana gartee tolatti ooluu keessatti ilma namaa kanaaf dhaamnee jira jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duuba Rabbiin haadhaa fi abbatti tola ooluu waggatti yeroo tokko akka tolatti oollu osoo hin taanetti umrii teenya guutuu guyyaa qabnurraa daqiiqa qabnurraa yeruma fayyaa Rabbi nuu kannee lubbuudhaan jirru hunda keessatti Rabbi keenya eega gabbarre boodatti dirqama Rabbi eega gaggeessine boodatti ka itti aansinee to'achuu qabnuu fi gaggeeffachuu qabnu haqa gartee haadhaa fi abbaa keenyaati jechuudha. Naam. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin daangeessine, yeroo isiitis hin gabaabsine. Haadhaa fi abbaa keenya yeroo isaanii tiisuun isaan qoqabaatuun kuni waan daangeeffamee yeroon itti kennamee miti. Yeruma hundaahuu ji'oota hunda keessatti, torbaan hunda keessatti, guyyaa hunda keessatti, haala Rabbiin si mijeesse hunda keessatti haadhaa fi abbaa kee to'achuun, haadhaa fi abbaa kee waa hunda dura eega Rabbii fi Rasuul boodaati. Waa hunda dura wanni durfamee godhamuu qabu takka immoo hojjetamuu qabu haqa haadhaa fi abbaati. Eega haqa Rabbiitii fi haqa shari'aa Islaamaa dirqama sirra keessa gaggeessite booda jechuudha. وقوله تعالى آية برا خيستي سورة الإسراء خيستي ربي مال جاء وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا ربي سبحانه وتعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ربي murteessee dabarse murtii jala muree waan murtii gartee muramtuu taate Rabbii biraa jechuu. Maal jechuu? ألا تعبدوا إلا إياه. Rabbiin asitti waan biraa Rabbii malee akka hin gabbarre Rabbiin murteessee dabarse Rabbi سبحانه وتعالى. وبالوالدين إحسانا. Eega Allaha tokkummaa isaa mirkaneessitanii, Rabbii qindii godhuu dhiistanii, Rabbi tokko qofa gabbartan booda haadhaa fi abbaa keessanitti tola oole jechuu Rabbii murteessee dabarse ammas. إما يبلغن عندك الكبر yoollee si bira yoo si biratti illee gahan umrii isaaniitiin, yani umrii dheertuu Rabbi kannee fi umrii dullumaa gahanii, umrii gartee laafintiidha gara jalee sanitti yoo Rabbi isaan dabarse jechuu, guddina keessa yoo kan dulloomanii si harkatti laafatan jechuudha. أو كلاهما isaan keessaa namni tokko gartee takka abbaa kee takka haati ta'e umrii Rabbi dheereessee umrii sanitti yoo isaan waliin Rabbi si jiraachise, فلا تقل لهما أف. Abboo أف hin je'iniini. Harfii lama laal, jecha takka ish dadhabe na dhiisi. Haadhaa fi abbaan kee yeroo gargari umriin isaanii dullumina keessa turuu keessaan gara jaleetti Rabbi isaan deebise, yeroo gargari amala isaanii isaan jijjiira, nama Rabbi rahmata godheef malee jechuudha. Waa hedduu gaafatan, waa hedduu si ajajan, waa hedduu si komatan, waa hedduu waan garii garii ni dagatan, ni irraanfatan. Amma amma waan ni jedhanii hifattee daddarte uf maaluma haadhaa fi abbaan kiyya kun maaluma gaafiin isaan hin je'ini jaa Rabbi سبحانه وتعالى. نعم. وقل لهما قولا كريما. Jecha ulfaataa, jecha kabajaa, jecha gartee Rabbii biratti illee addunyatti illee beekamaa ta'e, kan kabajaadhaan itti beekamu, kan ulfina qabu, jecha akkasiitti dubbadhaa jaa Rabbi سبحانه وتعالى. واخفض لهما جناح الذل. Abboo goflaa kee gad isaaniif gad cabsi jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Yani itti hin dhaaddatini. Jabeenya qabdus, qabeenya qabdus, beekamtii qabdus, aangoo qabdus, isaan biratti ati dhuftee ilmuma intalumaati. Isaaniif intala, isaaniif ilmaati. Imaama tahi, sheeka tahi, caalima tahi, mootummaa tahi, waan feete tahi, haadhaa fi abbaa kee biratti ati ilmuma yeruma hundaahu, waan feete taatus. نعم. وقل رب ارحمهما. Yaa Rabbi rahmata isaaniif naa godhe haadhaa fi abbaa kiyya kanaaf, كما ربياني صغيرا. Akkuma anaa gaafa ijoollee isaan rahmata naaf godhanii bifa bareedaan na guddisan sanitti, yaa Rabbi atilleen arraan tana rahmata godhiifi jaa. نعم. Kun egaa amma waan Rabbi itti nu ajaje haadhaa fi abbaa tolatti ooluu keessatti. Rakkoon ummata keenya bakki irraa dhufte haadhaa fi abbaa amatatti isaan ziyaaruun, amatatti isaan quba qabaatuun, amatatti isaaniif yeroo kennuun, amatatti isaan waliin yeroo dabarsuun waan irraa dhufte biyya gartee gugurdatte tana keessatti namni mashguula, namni hedduu hedduu busy dha. Sanirraa kan ka'een namni haadhaa fi abbaa ofii gizee isaan dullooman tajaajiluu hin dhaqqabu, hin danda'u. Fuudhaniiti nursing home jedhanii bakka haadhaa fi abbaa manguddoota itti tajaajilan, ulmaya manguddooti jira. Dhaggeeffadhu, ulmaya manguddoo ganda ijoollee itti guddisan osoo hin taane manguddoo tana itti to'atan, manguddoo tana itti tajaajilan. Maaliif abbaan haati ilmaan isaanii kun waan hojii dalaganiif jireenyi isaanii kun waan ulfaataa ta'eef haadhaa fi abbaa ofii kana tajaajiluudhaaf hojii isaanii irraa hafuu qaban jechuudha. Walitti hin madaalamu. Hojii irraa yoo hafan ilmaan qaban isaanis, bultii qaban isaanis, kiraa qaban, makiinaa qaban, waa hedduu jira jechuudha. Hin danda'amu, ni ulfaata. Kanarraa kan ka'een Ummanni gartee biyyoonni gurguddaan addunyaa keessa jiru kun bakka haadhaa fi abbaa itti tajaajilan qopheesseefii qaba jechuudha. Bakka torbaanitti haadhaa fi abbaa kee dheeyxee ilaaltu, takka immoo baatitti ilaaltu, takka immoo amatatti ilaaltu jechuudha. Innaa namni mashguula ta'urraa biizii ta'urraa jechuudha hin danda'u. Kanaaf amatatti guyyaa haadhaati abbaati jedhamee hojiirraahis haala mijjeefatee namni haadhaa fi abbaa ofiisaa waliin yeroo gaggeessa jechuudha. Badiidhaa badiidhaa miti kun. Badiidhaa miti. Garuu immoo amantii islaamatti kuni amatatti akkasitti kabajamuun kuni shari'aan islaamaa karaa nuuf hin goone. Shari'aan islaamaa guyyuma hundaa'u guyyaa ati fayyaa qabdu guyyaa dandeettii qabdu yeroo qabdutti haadhaa fi abbaa kee yeroo qabaachuu qofaaf osoo hin taane yeroo tirfii qabdurraa osoo hin taanetti yeroo isaaniif beekamtii qabdu kennuufiin dirqama shari'a islaamaa keessatti. Naaf mijaawaa fi miti kaniin haadhaa fi abbaa kiyya tajaajilu. Isaaniif mijjeessuun qaba. Haala fedhe keessa illee jiraadhu jechuudha. Waliigalaami. Hatta haadhaa fi abbaa kee kanaati osoonii fi ati qaamaan isaan tajaajiluu dadhabdee maallaqa kafaltee nursing homeis taate bakka tajaajila babareedaa itti argatan isaanii godhuun kunilleen haadhaa fi abbaa keetti tola oolurraa hin beeki. Tola oolurraa hin beeki. Kanaaf amatatti guyyaa tokkoo miti ka isaaniif guyyaan kabajaa ja'amee isaaniif moggaafamuu qabu shari'aan islaamaa guyyuma hundaa'uu haala haadhaa fi abbaa kee ati lubbuudhaan waliin jiraatte yoo lubbuunallee jiraachuu baatan isaanitti tola ooluu waggaa guutuu itti nu ajajja shari'aan islaamaa. Amatatti guyyaa tokkoo miti jechuudha. Kana walii haa gallu. Kanaaf ayyaana guyyaa haadhaa takka guyyaa abbaa ja'amee kabajamuun shari'aa islaamaa keessatti beekamtii hin qabu, bakka illee hin qabu, fudhatama illee hin qabu. Shari'aa islaamaa keessatti guyyaan haadhaa fi abbaa eega rabbii kee gabbatte, eega rasuula kee sallallahu alaihi wasallam dirqama inni itti ajaje goote, haadhaa fi abbaa kee guyyaa hunda akka dirqama keetitti isaan to'achuu, yoo dhayxee ziyaaruu dandeesse isaan dhayxee ziyaaruu, yoo bilbiluu fi dandeesse guyyarraa isaanii bilbiluu, guyyarraa isaan dubbisuu, guyyarraa haajaa isaanii jala buutee to'atuun dirqama amantiin islaamaa nurra keesse. Waan amatatti guyya tokko yeroo teenya eeggannee sa'aa tirfii teenyarraa naam dalagaa guddoon ati irratti xiyyeeffachuu qabdu jaartii tee dura hattaa ilmaan kee dura. Naam hadiisa tokko warra banuu Israa'el tokko yoo fudhattee ilaalte qaallichi haadhaa fi abbaa isaa aannan Aannan ilmee gizee fidu haadhaa fi abbaa isaa osoo hin obaasne, osoo haadhaa fi abbaa sana obaasne ilmaan isaa ka beela jiran, ka nyaatatti hajaman, ka aannan sanitti hajaman hin obaasu jaan. Hagas takka dubbiin jabduudha yeroo. Ilmaan isaa ka beela jiru, ilmaan isaa ka aannanitti hajamu, osoo haadhaa fi abbaa isaa hin obaasin dura Nam takka hin obaasu jaan duuba. Sadarkaa sanitti yaaduu qabda haadhaa fi abbaa kee. Wanti haadhaa fi abbaa keetirraa biizii si godhu waan isaan tajaajiluuf biizii si godhu yoo ta'etti wal hidhame malee wanni biraa takka illee haadhaa fi abbaa keetirraa si shaakaluu hin qabu. Waajiba haadhaa fi abbaa keetiifatuun. Waajiba sunnaadhaa miti. Yaani waan ati gartee filannaatti qabduudhaa miti. Filannaan qabdu haadhaa fi abbaa kee ati irraa isaan if qusatuu keessatti dirqamaa sirra jira isaan tajaajilu. Naam. Ilmaan kee jaartii tee osoo hin qallamne isaan qallabuutu sirra dirqama deroo. Bara ati atiin kun ati waan atiin kun ati kataateen isaaniin taatee bar rabbii gaditti. Atiin kun Muhammad, Faaximaan, Khadiijaan, Joobir, Muhammad, Jamaal, Zaakir, Zaakir, Zaakiroonni ta'een, Muhammad, Muhammadoonni ta'een, Naasir, Naasiroonni ta'een, eega Rabbiiti, eega Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam, haadhaa fi abbaa keetiin as geesse. Haadhaa fi abbaa keetiitu sii dheebate, isaaniin as jirta, isaaniin as geesse. Jaartiin tee, ilmaan kee kan biraa hundinuu isaan booda. Hojiin tee isaan booda. Jiruu jireenya kee isaanii booda adeeroo. Isaan jiraatanii ati dhabamuutu irra caala adeeroo. Maal taate billaa aleek. Isaan mar si jiraachisuuf jireenya isaanii hunda keessatti si dursanii bar. Ati har'a isaan taranyaa if duuba keessaa ree? No, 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 no. Waa hunda dura dursuu qaban haadhaa fi abbaan kee. Kanaaf waggatti osoo hin taane, daqiiqatti osoo hin taane, sakandi sekonditti rabbii gaditti isaan rasuula kee eegaa xaa'aa isaa goote booda namni ati itti aansitee quba qabaachuu qabdu, to'achuu qabdu haadhaa fi abbaa keeti. Jaartii daran, ilmoo daran naa. Ilmoo daran, jaartii ta'e daran illee jechuudha. Dhaggeeffadhu. Namni jaartii irra si jabaa ni jira. Namni ilmoo irra si jabaa ni jira. Haadhaa fi abbaa keetiitu irra jabaadha jara kana hunda. Yaadadhu akkasuma. Osoo nuti hundinuu laal haadhaa fi abbaa keenya akkasi jabeessine ilmoon teenya akkasi nu jabeessiti. Baraate haadhaa fi abbaa kee jabeessuun ilmaan kee si jabeessuu irraa bara. Sababa. Sababa haadhaa fi abbaa kee jabeessuun. Kanaafuu dhaggeeffadhu qabsoo keessatti illee hadiisa rasuulli rabbi alayhi salaatu wa sallam gaaf tokko dubbatanii hadiisa bareedaa kana Muaawiya ibnu Jaahima As-Sulamii namni jedhamu rabbi irraa haa jaalatu rasuula rabbittiin dhufe guyyaa tokko alayhi salaatu wasalaam nin jeeni je yaa rasuulallah anin kuni nama qabsoo karaa rabbii keessatti godhuu barbaadu si waliin qabsoo godhee fuula rabbii jannata rabbii itti argatuun barbaadaa jeen guyyaa akhiraa san laalaa dhaabbadhu dhaabbadhu jeen boo mee dhaabbadhu jeen haati tee lubbuudhaan ni jirtii jeen qultu na'am ee ergamaa rabbii haati tiyya lubbuudhaan ni jirti jeen qaala arji' fabarraha deebi'iite haadha teetitti tola ooli jeen laal qabsoo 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 adeeroo qabsoo guddoo rasuulaa waliin silaa bahee godhuu deemu qabsoo guddoon dura haadhaa fi abbaa haadha teetitti deebitee ati tola ooluudha jeen dhaggeeffadhu adeeroo qabsoo guddoon jeen deem haadha tee yoo lubbuudhaan jiraatte isitti tola ooli jeen bar anaa fi ati qabsoo osoo jennu sooshaal miidiyaa kana gubbaa osoo bullu qabsoo osoo jennu biizii osoo jennu madaraka dhibba takka irraa osoo argamnu osoo feesbuukii kana olii fi gad oofnu haqa haadhaa fi abbaa keenyaa balleessine bira obboleessoo. Qabsoo fuula rabbii biratti jannata itti argattu rasuulli rabbi alayhi salaam san dura yoo haadhaa fi abbaan kee jiraate deemi qabsoo guddoon haadhaa fi abbaa keetiitti tola oli jeen. Yaa subhaanallah. Mee anaa fi ati eessuma jirra hadiisa kanarraa. Haatee si dhoyti busy ignore goota bara haadhatee haadhatee abbaa kee ani busy jettaan barsiisutti hin jira jettaan dalagaan jira jettaan maariyyoo eegsisu haadhaa fi abbaa kee lubbuudhaan yoo jiraatan qabsoo qabsoo san qabsoo bilisummaa dura haadhaa fi abbaa keetitti tola oolutu dursa jee rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Eessa jirtan mee hadiisa kanarra qawmii too lafee too eessa jirra saboo eessa seenuu deemna mee hadiisa kanarra mee aboo yaa rasuula rabbii jeen bar dhufee sahabtichi kun sahaabaan mu'aawiyata ibnu jaahama jaahima jaahimata sulamiyyi عن معاوية ابن جاهمة السلمي رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إني كنت أردت الجهاد معك أبتغي بذلك وجه الله والدار الآخرة قال ويحك أحية أمك قال قلت نعم ارجع فبرها ثم أتيته من الجانب الآخر فقلت يا رسول الله إني كنت أردت الجهاد معك أبتغي بذلك وجه الله والدار له قال ويحك أحية أمك قال نعم يا رسول الله فارجع قال فارجع إليها فارجع إليها فبرها ثم أتيته من أمامه فقلت يا رسول الله إني كنت لا Karaa sadiin itti dhufe. Rasuula hogguu duraa itti dhufeetuma je'een, yaa Rasuula Rabbii, karaa Rabbii irratti si waliin qabsaa barbaade jeen, fuula Rabbii barbaade. Lakkii, deeme haadha ta'e tola ol jeen dura. Ammas karaa moggaatiin itti dhufe jaa Rasuula Rabbii. Gara moggaatiin itti dhufe, yaa Rasuula Rabbii, si waliin qabsoo bahuu barbaadaa jeen. Fuula Rabbii barbaada. Jihaada jedhama kun. Abboo jeen, haati ta'e lubbuudhaan jirti, ee deemi haadha ta'e tola oli jeen. Ammas gara fuulduraatiin itti dhufe jee. Yaa Rasuula Rabbii, haa si waliin hin qabsoo godhuu barbaada jennaan, abboo haati ta'e lubbuun jirti, ee ammas deemi haadhuma ta'e waliin tola itti oli jeen haadha ta'etti. Marraa meeqa? Marraa sadi jechuudha. صححه الألباني في صحيح سنن ماجه. نعم، حديث برا خيستي رسول ربي عليه الصلاة والسلام قافة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله، جاء رجل إلى النبي، إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صاحبتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: من؟ قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. حديث إمام بخاري في مسلم لين أبي هريرة أوديسه. رسول ربي عليه الصلاة والسلام gurbaan tokkotti dhufe, yaa Rasuula Rabbii, eenyutu haqanatti qabaa tolatti ooluu keessatti, isaanitti waa helamuu, saahiba isaanii ta'uu, jaalallee ta'uu keessatti, namni ani akkaan jaalallee isaaniif ta'uu keessatti natti haqa qabu eenyu jedhee gaafate Rasuula Rabbi alayhi sahabaan kun. قال: أمك, ummaateeti jeen. ثم من? Ammas deebi'ee eenyu jeen yaa Rasuula Rabbi? قال: ثم أمك. Ammas taraa sadaffaa deebi'ee, قال: ثم من? Eenyututti ana jeen? قال: ثم أمك. Taraa sadaffaallee haadhateeti jeen. Taraa takkaffaa أمك, taraa lamaffaa أمك, taraa sadaffaa أمك. Lal, قال: ثم من jeen taraa afuraffaa ammas. قال: أبوك ثم أبوك jee Rasuul afuraffarratti abbaa kaayu. Naam, namni ati akkaan dhaggeeffadhu sin jaate, guyyarraa namni ati osoo hin dubbisne ooltu eenyu addunyaa tana keessatti? Namni ati guyyarraa osoo hin dubbisne ooltu ni jiraami? Takkaa jaartii ta'e ta'uu mala, takkaa ilmoo ta'e ta'uu mala, takkaa nama ati akkan jaalattu ta'uu mala, takkaa barsiisaa kee ta'uu mala. Wallaahi, isaan hunda dura namni dura dhufuu qabu haadha teeti, abbaa keeti. Naa namni hiriyaa ati godhachuu qabdu nama hunda dura haadhaa fi abbaa keeti. Namni jaalallee, namni haadhaa fi abbaa keetirra sii jabaan hin jiru addunyaa kana keessatti. Osoo isaan si jibbani, osoo isaan si guddisuu baatani, osoo isaan jireenya kee keessatti illee waa takka si godhuu baatani, haadhaa fi abbaa kee haqa isaanii wanni takka illee wanni sirraa buusaan jiru. Wanni takka illee wanni haadhaa fi abbaa kee galata isaanii sirraa buusaa takka illee hin jiru. Waan feete daleedu, haadhaa fi abbaa kee galata isaan sii tahan waan tokkoon illee itti dhiyaatu hin dandeessu. Osoo akka feete taatee fi osoo umrii tee tanarraa umrii isaaniif dabalte, haadhaa fi abbaa kee haga gartee xabii bishaanii tokkollee isaaniif waa takka galata isaaniif deebisuu keessatti gahaadhaa miti. Naa osoo umrii tee tanarraa umrii tee gabaabsitee amata 50 yoo jiraatte, amata 60 yoo jiraatte, amata 30 fuutee umrii teetirraa gabaabsitee osoo isaanii kennite illee, galata isaan sii tola oolan keessatti xiqqoollee isaanitti galata galchuudhaaf wanni ati itti qixxaattu takka illee hin jiru. Kana hubadhu. Naam. Kanaaf haadhaa fi abbaan kee ilmootee dursan, jaartitee dursan, ollaa kee dursan, abba fedhe dursan. Abba fedhe Rabbii gaditti, Rasuulii gaditti. Kana hubadhu. Naam. Kanaaf haadhaa fi abbaa akka laayyutti fudhattee waggatti yeroo takka yaadattu suni namoota Rabbi سبحانه وتعالى hiree isaaniif hin kennin haa jennuuni. Hin tuffannu, hin arrabsinu sanis, rakkootu isaan akkas godhe jeen. Rakkumarraa akkas ta'e namni sun. Sababaa rakkootirraa dhufe inni kun beekaa. Rakkoorraa amatatti haadhaa fi abbaa ofii, shari'aan islaamaa guyyarraa, daqiiqarraa, daqiiqaa miti, sekonditti haadhaa fi abbaa kee qabaadhu jetti. Naa sekonditti. Naa kanaaf warra gartee rakkoorraa haadhaa fi abbaa ofii amatatti guyyaa tokko yaadatuun if hin madaalin. Ati sanii olitti yaaduu qabda, sanii olitti. Naa shari'aan islaamaa Haga dandeenyuun guyyaa hunda keessatti isaan yaadachuu keessatti Rabbi karaa nu godhee jira. Naam. Bal san qofaa miti. Haadha haadhatee bira dabaree shari'aan Islaamaa haadhatee bira dabaree Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa bareedaa keessatti waan isaan nun ja'aniin siif hima dhaggeeffadhu. وقوله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي رواه الترمذي وابن ماجه وصححه الألباني في صحيح الترمذي جتش رسول الله عليه الصلاة والسلام جتش رسول الله dubartii haadha teenya bira dabarree kabajaa dubartiin islaamaa keessa qabdurraa kan ka'een wanti haga shari'aa islaamaa haadhaa fi abbaa guddisaa takka illee hin jiru. Wanti haga shari'aa islaamaa mirga dubartii islaamaa guddisee hadhiiraa daran illee mirga dubartii islaamaa eegu tokko illee hin jiru. Wanti haga shari'aa islaamaa jechuudha. Waan ani gartee ittiin saalfanne keessa, waan ati ani gartee qomatti dhodhee dubbadhu keessa, waan inni itti dhaaddadhu keessa, waan ani islaamummaa kiyya keessa itti himadhu keessa, waan islaamummaa tiyya ittiin dhaabbadhee ittiin baga Rabbiin dura waa hunda dura waa hunda dura islaama godhee na uume. Waa hunda dura Rabbiin ana muslimuun ana muslimuun ibnu muslim ilma gabricha Rabbiiti ani gabricha Rabbii ilma gabricha Rabbiiti. Naam. Ana gabricha Rabbii ilma gabricha Rabbiiti. Waa hunda dura islaamummaa tiyyaan himadha duba. Waa hunda dura. Naasirii mitaan islaama. Waa hunda dura. Biyyaa miti, gosaa miti. Hunda dura islaama Rabbi si godhuun wanni qananii sanii olii hin jiru. Bareedummina islaamummaan qabdu wahitti illee madaalamu duba. Laali laali. Rasuulli Rabbi waan jee. Khayrukum jee. Irra caalaan keessan jee. Khayrukum lamarra deebi'ee irra caalaan keessan li ahli jee. Irra caalaa jaartii keessaniiti jabbo. Ka tola jaartii keessanitti irra oolu jee. Irra namni waa irra irra tolaan keessan ka waa tolchu ka tola oolu. Irra namni tolaan jechuun irra caalaan keessan irra gaariin namaa jechuun nama jaartitti gaarii ta'e jaa. Allahu akbar Allahu akbar. Aboo mee guurii gurraa fudhadhuun argeeffadhu abboo. Abboo gurbaa mataa mana mana mataa mana mataa ol qabatee mataa mataa keessa nyaatu naa himi naa himi naa himi. Jaarsa gartee akkanatti ija bitaatiin silaalee laal. Aboo isin immoo isin immoo dhalaan jalloo kasin joosan yaaminaaf yaaminaaf. Aboo deemi isin jaabara akkana isin jaabara deemi boo karaa gartee gama nyaanne kanaan isin dhoojaanii bara jaartii isaatiin billaa aleek. Rasuula Rabbii jechi isaa kana osoo mi'aawaan jiru hima obboleessa akhi. Mee yaami boo dhiirticha. Aboo dhalaan jalloo dhojoo san naa yaami mee naa yaami naa yaami. Ha tana tana ulee sii godhu hoggayyuu. Naa yaamiin jee bar arraan tana walii teenya. Hadiisa rasuulaa kana laali mee. Khayrukum jee bar boo. Aboo irra gaariin keessan jechuu bar. Irra caalaan keessan jechuu bar boo. Laa ilaaha illallah. Aboo nama saahiba isatti tola waliin jenne bar boo dursee. Aboo nama bar intala ta nikaa irraa hin qabne sanitti tola waliin jenne bar rasuulli alayhi salam dhaggeeffadhu boo. Bar irra caalaan keessan irra gaariin keessan jee bar boo billaa alayka akhi. Khayrukum irra caalaan keessan. Irra nama gaarii keessanii jechuun barboo khayrukum li ahlii amin khayrukum khayrukum li ahlihi jee li ahlihi aboo nama jaartii isatti tola oole jaabar irra irra nama gaarii jechuun ati bar hedduun keenya bar alatti gaarii taaneeti mana keessatti ciraaq taanee bar obboleessoo jaartii gizee yeroo Ala gizee baate miskiin sheekh aboo aalim kabajaa qabda. Mana gizee dhoote boo nyaata biti ta'e deem no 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 billaa aleek akhi mana gizee dhufte jaartii teetitti afaan irra mi'aawaa alatti mi'eessu san jaartii teetitti mi'eesse obboleessoo. Afmiinshaarummaa alaa qabdu san mana keessatti afmiinshaara waan taane alatti komedii daleeyda. Jaartii bizaree dhufte komediin hin jiru. Fuula guraa ol seenta. Assalaamu alaikum. No, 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 no. This is not Islam. Islaamummaa kanatti nun ajajne. Tuni islaamummaa keessatti bakka hin qabdu adeeroo. Jaartii bira jiruuti. Aboo warri gandaa intala haraam bira gizee dhaqee moo yes baby yes haniito wayne wayne billaa aleek akhi jaartii teetu haqa godhata jecha akkasii sirraa dhageehu tammoo jaartii halaal sirraa hin qabne tani kaarraa hin qabne san jechaa fi gochaan giiftiidhaan waan adda addaatiin hidda onnee kutta deemtee haga isiin jiraachuu dadhabdu haga isiin si malee ijaa gurra hin qabne goota. Jaartii tee immoo ta mana keessaa tana ibiddatti shiddee ibiddatti qabsiista. Yaa akhi islaamummaan tana si ajajje. Bar islaamummaan mana keessan keessa dura tolchaadha jettii bar obboleessoo. Jaartii teessan dura tola itti oolaa jettii bar. Allah Allah. Mee dhaggeeffadhu. Siboo kabajaa islaamummaan dubartiidhaaf goote osoo dubbanne. Wallaahi if jibbinaan sin jedhe silaa xiqqoo malee maaliif haqa isaanii hin guunne wallaahi haqa jaartii tiyyaa hin guunne haqa haadha tiyyaatillee hin guunne haqa obboleettii tiyyaatillee hin guunne wallaahi sittiin kijiba sittiin kijiba jechuu kiyya astaghfirullah naam yani sabqu lisaan jennaan sittiin kijibu dhugaan sin jaami haqa haadhaa kiyyaa xiqqoollee ximi hin guunne haqa jaartii tiyyaa xiqqoo xabillee hin guunne Haqa jaartiitii fi haqa obboleessa kana dhiisiu. Yaa akhi haqa obboleettiin teenya nurraa qabdu. Yaa akhi haqa dubartiin teenya nurraa qabdu. Rahmata isaan nu godhan osoo wahitti madaalle. Waan feenetti illee osoo waan goonuuf osoo goone. Bar daaba takka bitee fi bar funyaan itti dhaaba bar aboo jaartii tiyya kan bu'an daaba bitee jira yaa bar. Makiinaa takka bitee fi jaartii isaa bar Makiinaa waan guddaa godhee dubbata bara. Mana tokko bitee fi ani mana siin binne jaani bara. Billaa aleeka akhi. Gocha isiin sii goote obboleessoo. Haraam irraa si qabde bara obboleessoo. Walii gallaami. Gochi ati makiinaa 100,000 osoo bittee fi wanti isin haraam irraa si qabde sun makiinaa 100,000 hin madalamtu. Dhaggeeffadhu. Osoo haadha ta'e marraa 100,000 ol hajjii duudatti baadhattee osoo geessite miilaan. Osoo haadha ta'e marraa 100,000 duudatti baadhattee hajjii osoo geessite miilaan makiinaan miti xayyaaraan miti duudatti baadhattee cimuu isiin ah jettee si deesse san hagas takka hin geessu galatni haadha keetii. Saboo duuba haala kamiin jannata barbaadu jira na dhibe bar. Yeroo gargari yaa rabbi rahmatuma keetiin jannata nu naqi jechuu malee. Yaa rabbi jannata yaa rabbi rahmatuma keetiin nu naqi jechuu malee wallaahi hin jirruun sin jee zeeroo jirra. Na biratti ani amma jannata yaa rabbi rahmatuma keetiin na naqi jechuu malee waan dubartiin nuuf taate haadhaa fi abbaa keenya dhiisi bar haadhaa fi abbaa keenya dhiisi jaartii teenya dhiisiu dubartummaan akkuma dubartittu wanti isiin nuuf taate qabsoo keessatti dubarti masgiida jaaruu keessatti dubarti ulamaa eenyutu nu dhale Hayyoota eenyutu nu dhale? Jeenoota eenyutu nu dhale? Beektoota eenyutu nu dhale? Eenyutu isaan baadhate abbaa daran? Baatii 9 guutuu eenyu isaan baadhate? Bar anaa fi ati haguma gartee fedhii teenya san gammachuu teenya san malee namni eega gammachuu teenyaatii isaan baadhatee nu baadhatee baatii 9 dhukkubsatee, haqqisee, nyaachuu dadhabee, taa'uu dadhabee, rafuu dadhabee, dhaabbachuu dadhabee, deemuu hin danda'u, taa'uu hin danda'u. Eenyu dubartii? Naa. Galata isaanii wayii hin madaaluu dandeessaa? Hin dandeessu. Adeeroo. Dubartii nu deesse haadhaa fi abbaa haadha haadha teenya dhiisi. Jaartii itti waliin qananii nu dhiisiti. Dubartuma takkaahu rakkoo isiin akkuma hawaasattuu keessa isiin dabartu. Miidhama isiin argattu. Yeroo dhukkubni yeroo heeydiin itti dhufu xuriin laguu ji'aa kun yeroo itti dhufu hagam takka akka isiin dhukkubsattu hagam takka akka isiin if jibbitu hagam takka isiin haga isiin rakkattu rakkoo isiin keessa darbu bara anaa fi ati gabbaaneetuma filannee dalagaa takka daddaleenee ol deemina. Mana nyaataa yoo dheete dubartiidha kan nyaata nuu dhaabu. Irra guddaa harka dhibbarraa harka sagaltam mana nyaataatiin kan dhaabbatu dubartii. Irra guddaa harka dhibbarraa harka sagaltam mana hospitaala yoo dheete dubartii. Ilmaan ofii bira dabartee ilmaan namaa ta guddisaa jirtu dubartii. Guyya tokko an ilmaan kiyya yoo na bira dhiisanii deemnan guyya tokko guyya lama. Barboo yoo jaartiin tiyya amma telefoon ilmaan na bira dhiistee deemtan fakkeenyaaf telefoonni kiyya kuni na harkaa achiin fagaatu. Daqiiqa daqiiqatti inti dhawaa bar jaartiin tiyya takka. Saboo eessa geesse yoom dhufta? Mee eessa jirta? Eessa geesse? Ni wareera wareera obsuu hin dandeenyu ilmaan keenyaaf. Yoo har'a jaartiin ilmaan guyyaa guutuu na bira dhiistee kutte dhaggeeffadhu. Telefoona kana if bira dhabuu hin danda'u sin jee. Yoo mana dhufti yoo dhufti ituma ilmaan kana irraa fuuti. Yaa baleeso ilmaan isaan fuudhanii qaama irraa dhiqan. Yaa akhi wallaahi wa rabbal ka'baan sin jaabara. Haga isaan gajja'anii ilmaan tokkoo miti lama sadi afurfaa shanfaa namni qabu. Ati makiinaa keessa teessee saboo qaallintii tun gadi hin baatu jaa. Maali boo jaartiin akkanaa mana keessa turtu jaa. Makiinaa keessa taa'ee barinni shittoo isaa dibatee taa'ee eega. Hin beeku shaawara keessatti ilmaan lamaa sadi irraa dhiquun waan isiin taate. Saboo daddaftee gadi hin baatu jee arrabsa jaartii. Naam. Yaa akhi obboleessoo dhiifama naa godhi arraan tana dhiifama naa godhi. Hin jirru jaarti jaartii teenya haqa isii guututti hin jirruun sin jalaa tanaan narraa fudhadhu gaa. Barreeffadhu tanarraa. Feetuu naan lolii feetuu anumaan lole irraan tana. Mal kabajaan isaaniif je'ee sii wal sii siin waliin lolu isaanii je'ee irraan tana sii waliin tumurraa wanni naaf caalu hin jiruun sin jee obboleessoo. Alaa kulli as keessatti si qofaa miti anilleen if komachaatiin jira. Dogoggoruma xixiqqaa tokko lalla. Distii isin sa'aa saddeet guutuu dhaabbattee goote. Shunkurtaan osoo imimmaan irraa yaastu. Harka kana osoo shunkurtaa cirtu ka isiniif madeessite. Distii owwa kana keessa osoo dhaabbattu. Akkuma ati soomana masgida dheexxee taraawii salaattu barbaaddu osoo isin barbaaddu. Tahajjuda akka akka ati masgida dheexxee saffii duraa salaattu san osoo isin barbaaddu. Guyyaa distii guutuu godhaa oltee halkanillee ilmaan si jalatti eeguudhaaf haga ati masgida dheexee salaattee dhuftu manatti ilmaan sii tiisuudhaaf manatti haftee daleeyduu sii taatee ati ol dhufteeti shurbaa tokko dhuydee aboo shurbaan kun soogiddaatu irraa irra ta'e maaliif soogidda isaa takka irraa irris takka itti heddumiseette afaan kabajaatiin sanuun gaafattu lolaa dubbatte jechuudha. Duuba obboleessoo bifa kanaan an akkamitti jannata rabbii barbaannaa na dhibe. Barboo shurbaa tokkoof obsuu dadhabde bar. Isiin sa'aa saddeet ibidda sii obsite bar. Sa'aa saddeet ilmaan sirraa qabdee sii obsite bar haga ati masgida dhaqxee salaattu salaachistu. Walii gallaami. Yoo isiinis akka keetitti anis si waliin masgida dhaqee jette. Ilmaan kana eenyu mana eega? Ilmaan xixiqqoo masgidatti fiduu hin dandeenye. Kana hunda isii hubachuu dadhabde. Inumaa galata isii Guyyaa tokko ati dhaqe guyyaa tokko anaatu dhaqe jechuun ni dhistee. Ati taraawii dhaqe an tahajjudaan dhaqe jechuun ni dhistee. Abboo haadha Mahamad haadha Abalu sa'aa saddeet guutuu nyaata ati akkana bilcheessite kana wallaahi galatoomi galata isaa si kafaluu hin danda'u jechuu dhistee. Dalayduun illee jecha hin ja'amne dalayduun illee hin ja'amu. Namni hundinuu kabajaa qaba. Akkamiin nyaata soogiddatti goota akkamiin nyaata irraa dhiista bara akkas jennaa bara ani sin jiru kunuma jennaa bara aboo xiqqoo soogidda qaba fayyada. Rasuulli yoo nyaanni isaan taane ni callisa jaan. Yoo nyaan yoo jaalate ni nyaata yoo isaa ta'uu baate numa callisa jaan hin dubbatu hin arrabsu. Naam. Hamilee cabsite duba. Jechi dubartiin jaan Dhawinsarraa ni fayyiti jacharraa hedduu hin fayyituu jaan. Jacha keessatti dubartii teenyaa eeggannu. Wanni hamilee dubartii buusaa yoo jiraate jacha keenya obboleessoo. Bargaa bakka tanatti ani sheekii sitti hin fakkaatin anuu bar laafaa namaati dogoggoraa namaati bakka kanatti. Sii galee ati qofatti quba qabaan jiru ani quba afur ifitti hin qabu jiraa'u. Keessa inumaa tiyyaan dubbachuu jiraa'u tiyyaan if yaadachiisu jiraa'u. Teetii miti bar. Bar haadha manaa keenya ta ilmaan meeqa nuu baadhattee guyyaa kana osoo ilmaan isii mataa garagalchu distii ibidda keessa dhaabbatte tana ati laaftumatti rafaa ooltee kaateetuma saambuusaa kana aboo akkamitti saambusaan kun maali soogiddeetti dumiste jettaan. Yaakii sii ta'u nyaadhu sii ta'uu baatu dhiisi galata galchiif galatoomi jeen akka beektutti sii goote beeytaa deemiti goradhu distii. Distii isii lakkaawami lakkaawoluu dhiisiti deemi goradhu. Naam. Kanaaf Rasuulli jee alayhi salaatu wasalaam khayrukum irra caalaan keessan irra tolaan keessan irra gaariin keessan khayrukum li ahli nama jaartii isatti hedduu tola oolu jee nama nama alatti tola ooluu miti nama saahibatti tola ooluu miti sii galee nama jaartii mana keessaa ati rakkoo qabaachuu sii mannaan Wallaahi Rabbii biratti rakkoo guddaa qabdaa beeki. Maaliif namni namni narra si beeku jaartii teeti. Hattaa namni haadha teeti irrallee si beeku jaartii teeti. Obboleessa kee waliin dhalatte irra namni si beeku jaartii teeti. If madaaluu barbaaddaa nama ati nama atiin kun nama jannataati moo warra azaabaati yoo if madaaluu barbaadde jaartii teeti irratti if laali. Galata jaartii tee biraa qabdu irratti if laali. Haala haala ati jaartiin tee itti si ibsitu irratti if laali. Jaartiin tee bifa akkamiin si ibsiti? Nama jaartiin isa duubattis isa durattis haala bareedaan isa ibsitu yoo taate wallaahi galata rabbi biraa galata guddaa qabda rabbii kee galata galfadhu qananii rabbii tana sirra rabbii haa tursiisu. Nama jaartiin si duubattis si birattis sirraa dhukkubsatu sirraa boochu sirraa hiraartu taanaan hagasuma takkaaf dubbiin tee rabbii biratti illee fokkattuudha beeki. Dubartiin yeroo hedduu harka dhibbarra harki sagaltama. Isiin ati afaan itti toltee gochaan itti toltee arrabsuu baannaan tumuu baannaan cinquu baannaan wallaahi wanni haga dubartii gaariin jiru addunyaa tana keessatti. Dubartiin harka dhibbarra harki sagaltama. Tumuu baannaan arrabsuu baannaan miidhuu baannaan tola itti oltee jennaan namni haga dubartiitti nama jabeeffatu hin jiru addunyaa kanatti. Tana barreeffadhu na jala. Yoo dubartii gaa kashlabbee ta rabbiin uumamaan jalloo godhee isii uume taate malee. Naam. Dubartiin ati isii kabajnaan wanni isin sirraa barbaaddu hin jiru. Nutiitu dura isin nutiitu dura isaan miidhee hogguu takka isa of course akka keenyaati miti akka dhiiraati miti isaan jecha ati takkichaa isaan jettuun kana akka laafatti hin fudhatan. Maybe amata takka guutuu isaan dhukkubsuu mala. Jechi ati takkittaan isaan jettu kun dhibba dhawuutu irra wayya jecha hamaadhaan isaan onnee madeessurra. Hogguu dhibba isaan garafuutu irra wayyaaf keessattuu arrabaan isaan cabsurra. Kan hubadhu. Kanaaf naa jabaadhaa. Wa ana khayrukum li ahli jee rasuulli. Ani immoo irra caalaa keessan kan gartee jaartiidhaaf tola ooluu keessatti irra caalaa keessan jee rasuulli alayhi salaam. Laal irra caalaan keessan nama alatti afaan mi'eeffatu hin jenne. Nama masgiidatti hedduu tola oolu hin jenne. Nama namatti hedduu tola oolu hin jenne. Nama dura jaartii isatti tola oolu jee rasuulli alayhi salaam. Akkuma gabbaatee alatti saahiba kee saahibtittii tee warra waliin daleedu hedduu bifa bareedaa agarsiisu san manatti irra bifa bareedaa jaartii tee agarsiisuu namni haqa godhutu isidha. Namni halkan ol galtee ati haratti fudhattu jaartii teeti. Namni akka ati deemtee bobbaatee dhiira taatee hojjettee galtu si godhu jaartii teeti. Jaartiin tee mana keessatti nagee yoo si qabaatti alatti illee nagee qabaatta beek. Yoo mana keessatti jaartiin tee jeena si goote alatti illee ati jeena dhiira taataa beek. Gaaf tokko namtittiin takka seenaa keessatti jaarsi isii ala kana deemeeti qoraan caccabseeti qoraan gurgura. Qoraan baadhatee jaarsi isii kun Qoraan baadhatee qoraan caccabsee qoraan gurgura. Yeroo kana yeroo galu Manatti osoo inni gizee mana galu hularra dhaabbattee idi jaartiin. Sa'aa inni galu eeggattee. Sa'aa inni galu eeggatteeti hularra dhaabbattee idi. Hogguu inni hularra gahe koota isaarraa baastee kophee isaarraa baasteeti ol neexi jaan. Miila isaa bishaan bustee fi shaawara kana gartee qopheessitee fi bishaan qopheessitee fi nyaata ajaa'ibaa kanas qopheessitee fi yaa mootii kiyya malee hin jettuun jaan gartee. Kana intalti intalti isaa tun agartee dubbii tanarraa dinqisiifatte. Hoggayyuu jaarsi isii gizee dalaga irraa galus gizee dalagatti deemus akka mootitti isa tajaajilti jaan. Jaarsi isii kun gabbee immoo qoraan caccabsee maal je'ee isiif gala jaan. Qoraan gurgura. Haati intala manaa qabdi intalti yaa abbaa yaa haadha too jetteen abbaa kiyyaa na gizee inni mana gale akka mootitti tajaajilta. Nyaataa fi dhugaatii uffata bishaanii waa hunda qopheessitaaf koota irraa baasta kopheetti neeyxa kophee irraa baasta jetteen. Dubbiin tun iccitiin isii maali naa himi jetteen. Dhageessaa jetteen. Abbaan kee kun jireenya keetii fi jireenya keenyaaf je'eeti ganamarraa ka'ee qoraan caccabsee mootootaaf qoraan kana deemee hula hulatti deemee gurguraa jetteen. Abbootii qabeenyaatiif, angaawotaaf, hoggantootaaf. Alatti akkasitti mootoota deemee tajaajilee qoraan cabsee fi qoraan gurguree fi saniin waan mindaa argatu argatee nu gala jetteen. Yoo mana kiyyatti galu anis akka mootittiin isa tajaajiluu qaba jetteen. Yoo mana keessatti an akka mootitti isa tajaajile alatti illee inni dhiira ta'a jetteen gartee. Yoo mana keessatti ani akka mootitti isa tajaajile innilleen ala gabbahee dhiira tahee dalagatee akka dhiiratti akka mootitti of beekee akkasitti hojjetaa jetteen. Yoon ani mana keessatti isa hin kunuunsine, isa hin tajaajille, isa hin to'anne abbaan kiyya manatti yoonii fi rakkate abbaan kee manatti yoo rakkate alatti illee gabbahee dalagaa sanillee dalagatee galuu hin danda'u jetteen. Kanaaf obboleeyyan koo isinis dubartiin ta'e tola isinilleen wanni an jechu jiru kun isiniifillee akkasumatti wal qixaa beekaa. Isinilleen akkasuma alatti tola ooluudhaan miti jaarsa keessanitti tola oola. Huccuu babbareedduu jaarsa keessaniif uffadhaa. Afaan jaarsa keessaniif urgeeffadhaa. Aruuza yeroo dheeyxan qofa shittoo dibattanii ba'awwaynee fi diri'aa gartee ajaa'iba haaree kana qofa uffattanii yeroo aruuza dheeyxan hin dhaqina. Eenyuuf uffattan? Eenyuuf bareeddan akkasitti? Jaarsa keessan mana keessatti shittoo dibattanii fi urgeeffattanii fi huccuu alaawadaa keessatti dhaabbattaniin siree irrattis waliin isaa waliin hin dhaabbatina. Huccuun alawaadaa ta nyaatatti gootan ta biraa, ta siree irratti isaa waliin raftan ta biraa, ta isaa waliin uffattanii mana keessa sha zanaa jettan ta biraa haa taatu. Huccuma gartee bijaamaa alawaadaa nyaata itti godhaa ooltaniin abbaa mana keessanii uffata saniin hin simatina. Akka inni ala kajeelu hin godhina. Akka inni anfariiru hin godhina. Namni jaarsa keessan akka inni anfariire godhuu danda'u isini. Namni jaarsa keessan biizii godhee alatti akka inni biizii hin taane godhuu danda'u isini. Mana keessatti yoo isa biizii gootan inni ala deemee ta dubartii biraa wanni lakkaa'uuf hin jiru. Kana na hubadhu. Walii galaami. Jaarsa keessan namni jeena godhuu danda'u isini. Namni luyna godhuu danda'us isini. Namni arjaa godhus isini. Namni qorqodaa godhus isini. Namni beekaa godhus isin hin jedhe. Namni wallaalaa godhus isin. Naam. Namni addunyaa tanarratti akka inni mul'atee kabajamee ulfina arkatus godhus dubartuma beeka. Namni nama cabsuus dubartuma beeka. Rabbii gaditti. Kanaaf dubartii abbaa manaa keessanii hin cabsinaa. Naam. Kanaafuu dubartiin Abbaa mana keessanii jabeeffadhaa, wal jajjabeeffadhaa. Talammataa taniin dhufeef tokko iida shawaalaati. Iida shawaalaa wanni jaamu hin jiru shari'aa islaamaa keessatti. Shari'aan islaamaa iida lama qofa beekamtii kan ta'eef iidul adhaa fi iidul fixriidha. Iida shawaalaa ja'anii wanni kabajamu tokko illee hin jiru. Iiddi shawaalaa shari'aa islaamaa keessatti bakka hin qabdu. Bid'aadha. Waan baasa haaree shari'aa islaamaa keessatti fide namni. Maqaa amantii islaamaa dahoo godhatanii iida shawaalaa wanni jedhamu hin jiru. Naam. Namni iida shawaalaatiin baga siin geenaan jettu ofitti hin taphatin. Dilii ifitti hin baadhatin. Ana akkasuma si dhaamu. Iiddi shawaalaa wanni jedhamu takka illee hin jiru. Naam. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam iida takkuma qofa karaa nu godhan lama qofa. عن أم عطية رضي الله عنها قالت أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نخرجهن في الفطر والأضحى العواتق والحيض وذوات الخدور فأما الحيض فيعتزلن الصلاة ويشهدن الخير ودعوة المسلمين قلت يا رسول الله إحدانا لا يكون لها جلباب قال لتلبسها أختها من جلبابها نعم دوب رسول ربي عليه الصلاة والسلام أم عطية وديسته ربي رها جالته قالت نجت أم عطية أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نؤججيا أن نخرجهن dubartii tana baasutti dhaggeeffadhu gaa arra warri dubartii teenya karaa hararitti ergaa jirtan hararii hararii jettanii harar warri dubartii teenya addunyaa tanarraa ameerikarraa awustiraaliyaarraa kanadarraa awuroopparraa dubartii teenya karaa iida shawaalaa gara hararitti ergaa jirtan Rabbii keessan sodadhaa isin jenna. Rasuulli Rabbi alayhi dubartii teessan kara iida dirree shawaalaa ergaa hin jenne ilaal. Hadiisuma tokko ka dirree shawaalatti dubartii teessan ergaa jee. Dirree shawaal dirree hararitti ergaa ka jee hadiisuma tokko naafiti. Rasuulli Rabbi amaranaa jette ilaal ayyoo Ummu Axiyyaa radiyallahu anha Rabbi irraa jaalatu. An nukhrijahunna baasutti nu ajaje dubartii tana fil fixri ayyaana iidal fixrii ayyaana iida soomanaa hiikkaa soomanaa jechuudha. Furaa gaafa gartee namni bultii soddom soomana soomanee guyyaa shawaal tokkoo iida islaamaati. Hiikkaa iida hiikkaa ji'a ramadaanaa ja'amti. Dhageessaa? Aboos gurrii gurraa fudhadhu na dhaggeeffadhu jecha kootii miti jecha rasuulaati. Mee Oromoo naa himi gaa iida shawaalatti dubartii islaamaa baasaa jee rasuulli. Iida shawaalaa wanni jedhamu ni jira. Maqaa kana isaa moggaaftan. An nukhrijahunna jedhal. Isaan baasutti nu ajaje jette Ummu Axiyyaan. Eenyu? Dubartii tana. Yoom? Fil fixri. Ayyaana iidal fixrii. Iida hiikaa soomanaa kan soomana furruu jechuu. Wal adhaa asuma irratti dhaabe laal. Iida fixrii fi akkasumatti iida arafaa iida ayyaana arafaa iida lamaan tana qofa keessatti dubartii teessan dirree iida salaatatti baasaa jira rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hattaa tagartee dhiiga laguu xurii qabduutilleen guyyaa san dirree iidaa haa dhuftu bakka salaatan irraa xiqqo achi siixee fagaattee gorsaa fi guyyaa san shaa'ira islaamaa haa mul'istu jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gorsa guyyaa sanii haa dhaggeeffattu. Naam. Dubartiidhaaf inumaa sadarkaa kanatti yoo rasuulli dubbate. Imaamu Usaymiin rahimahullah sheekootiin gadi gurguddoon Inumaa dhiira irratti waajibaa hujaan garte. Naam. Walii galami. Inumaa ulamaan garii أنها واجبة على كل مسلم فتجب على كل رجل ويأثم ويؤثم من تركها من غير عذر وهو مذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله ورواية عن ورواية ورواية يعني عن الإمام أحمد وممن اختار هذا القول شيخ الإسلام ابن تيمية والشوكاني رحمه الله. إمام ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية في والشوكاني inumaa dhiira irratti waajiba, namni salaata iidaa dhaquu dhiise isa irratti inumaa diliidhaatu jira jaan. Gaanii ulamaan garii fardu kifaaya jaan, ulamaan garii fardu ayni warri joos ni jira. Naam, alaa kulli hal dhiirti osoo dhaquun isirratti jiru, dubartiin guyyaan isin haa baatu jaame ayyaana Iidul Fixriitii fi Iidul Adhaadha. Mee arraan tana namni tokko Rabbii fi Rasuul dhugoomse Qur'aana keessa, hadiisa keessa, iida shawaalaa jechuu, iida shawaalaa kabajaa jechuu, dirree Harar, Itoophiyaa dirree Hararitti wali qabamaa jechuu, bakkuma tokko keessatti Qur'aanaa fi hadiisa daliilfatanii warri guyyaa kana kabajaa jiru ragaa tokko haa fidanii. Dr. Sule Nuruddin, today, what about today? Today there's no Eid. This is innovation, my brother from another mother. My brother, yeah, doctor, that's a good question. It is in innovation jennaan. Bid'aadha. Arraan tana wanti Itoophiyaan godhaa jirtu, iida shawaalaa jedhanii Hararitti wanni isaan godhaa jiran, shari'aa Islaamaa keessatti dhoowwaadha. Dhoowwaa, dhoowwaa. Kijiba amantii Islaama irratti uumuudha. Kijiba Rasuula irratti alayhi salaatu uumuudha. Naam. Namni Islaamaa innovation, yes, bid'a. Maal jee? Kullu bid'atin dalaalaa jee. Wanni innovation takka bid'a baasa jedhamu hundinuu jallina jee. وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار akkas jaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Wanni baasa amantii Islaamaa keessatti fidan hundinuu ibiddatti nama oofaaya. Naam. Kanaaf iida jechuun iida shari'aan Islaamaa karaa nu goote qofa. Naam. Walii galee? Iida shawaalaa goona ja'anii gara Harar kana wali qabamanii dibbee timaa bulanii, dhiiraa fi dubartiin wal keessa laaqamtee, wal soqotanii, wal xabbasatanii, kan isaa achi godhatu deemanii guyyaa kana kabajuun shari'a Islaamaa keessatti dogoggora guddaa, dogoggora guddaa. Naam. Okay, tanarraa baaneen isaa tana asumatti hin gabaabsa. Namni ragaa qabdan ragaa keessan fidadhaa isin jenna. Maaliif? Shari'aan Islaamaa raga irratti hundooyteeti. Anis yaada kiyyaa miti kan sitti himaa jiru. Waan na fakkaatee miti. Waan Rabbii fi Rasuul karaa nu godhan. Shari'aan Islaamaa akka ati yaadduu fi akka nan yaaddu osoo hin ta'initti Qur'aanaa fi hadiisa jala deemna nuti. Yoo iida shawaalaa wanni kabajaa jedhu ragaa qabaattan isin jala deemna. Iida shawaalaa waan kabajaa jedhu yoo qabaattan, naam, ahlan wasaalan, raga irratti hundoonee beekumsa irratti isin jala deemna. Yoo ragaan qabaanne, waan amantii keessatti bakka hin qabaanne haraamiif harka hin dhawina. Waan haraami kun haraam, dhoowwaadha. Naam. Ta gara dubartiitiin xumuruu barbaade maaliif dubartiidhaan eegalle. Kabajaa dubartiitiif jedhanii waggatti Mother's Day jechuun hin jiru. Waliigallee sana. Yoo akka dubartii haadha dhiisite akka islaamatti dubartiin bakka guddaa qabdi jenne. Wanti haga shari'aa islaamaa dubartii kabaje hin jiru. Osoo kitaaba feete addunyaa kana keessatti fidde. Wanni haga qur'aanaa haqa dubartii islaamaa kabaje hin jiru. Haqa dubartumaa nama dubartiitu. Hadiisarra wanni haga kabajaa dubartii kabajuu keessatti hadiisni nu ibsarra tokko kitaabni hin jiru. Kitaabni haga haga hadiisaa mirga dubartii kabajaa jechuu nuuf ibse akka hadiisaa malee tokko illee hin jiru. Naam. Hadiisa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam nu gabaasan tokko nuuf himan keessatti عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان له ثلاث بنات فصبر عليهن وأطعمهن وسقاهن وكساهن من جدته كن له حجابا من النار يوم القيامة وصححه الألباني في صحيح ابن ماجه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Mee dhaggeeffadhu. Kabajaa dubartiin islaamaa shari'aa islaamaa keessatti isin qabdu keessaa kan ka'en ulfinaa fi sadarkaa dubartiin qabdu akka amantii islaamaa keessatti irraa kan ka'en dhaggeeffadhu. Sadarkuma isin qabdu ta Rasuulli dubbate irraa kan ka'en dhaggeeffadhu. Dhiiraaf akkana nuun hin jenne Rasuulli, isiniif akkana nuun jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Waan jedhe dhaggeeffadhu. عن عقبة بن عامر irraa odeeffame, Rabbiin irraa haa jaalatu. قال سمعت nin dhagahe رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa الله ka ja'uun dhagahe ergamaa Rabbii. من كان namni isaa tahe له isaaf ثلاث بنات namni dubartiin sadi isaa dhalattee isaaf jiraatte. Arraan tana keessattuu namni dubartii qofa malee dhiira hin qabne na dhaggeeffadhu gaa. Namni dubartii malee dhiira hin qabne na dhaggeeffadhu. Namni dubartii dhaluu keetiif qalbii cabxee jirtu dhaggeeffadhu obboo. Eenyutu dubartiin dhiiraa gadi sin jee? Eenyu dubartiin dhiiraa gadi sin jee? Dubartiin inumaa sadarkaa irra bareedaa qabdiin sin jee, dhaggeeffadhu boo. Namni dhiira sadii nuun hin jenne Rasuuli, dubartii sadii namni dhalate, namni dhale, namni haati dubartii sadii deesse, abbaan dubartiin sadii isaaf dhalatte, hadiisa kana na dhaggeeffadhu akka gaariitti. من كان له ثلاث بنات namni dubartiin sadii isaaf dhalattee addunyaarra jirtu فصبر عليهن isaan argatuu san irratti obse, isaan guddisuu san irratti obse, isaan kunuunsuu san irratti obse. Maaliif gaa waciin dhiiraatiif waciin dhalaa takkaa miti bar. Dahabni keessan qaaliidha, fakkeenyaaf uffanni keessan uffata dhiirarra qaalii, yeroo gargarii wantoota package'iin keessan hedduu jira. Kana hunda, wacii kana hunda irratti namni obse guddisaa isaan irratti jechuudha. Naam. وأطعمهن namni isaan nyaachise, isaan soore jechuudha. وسقاهن namni isaan obsu irratti obse jechuudha. وكساهن isaan uffisuu irrattis namni obse, isaan kana uffisee, nyaachisee, obaase. Qabeenya qaburraa, durummaa qaburraa, من جدته أي من غناه من غناه qabeenya isaarraa, horii isaatirraa, durummaa isaa sanirraa namni isaan kana nyaachisuun, obaasuudhaan isaan kanaaf obse jaa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam, guddisuu keessatti waan qaburraa isaan nyaachisee obaase. كن له isaaf taate jaa guyyaa qiyaamaa حجابا girdoodha isaa taatiya. الله أكبر، الله أكبر. Barboo girdoodha isaa taati jaabar, isaa fi azaaba jidduu akkanatti isarraa shaffanatti jaabar. Girdoo isaa taati jedhan lal gartaa. Girdoo akka kiyyaa kanaa miti jechuun ni sattarti. Azaabaa fi ati jidduu akkasitti Rabbiin addaan cufa bo. Sababa ati dubartii sadi Rabbi sii kannee irratti obsitee, nyaachistee, obaastee, uffistee isaan guddifatte, wallaahi guyyaa qiyaamaa sababa ati akkasitti isaan guddistee kabajjeen Rabbiin kabajaa tee azaaba irraa Rabbiin si tiisaa yaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Mee kitaabuma tokko, kitaaba tokko afaan Ingiliffaatiin ka barreeffame, afaan Oromootiin ka barreeffame, takka amantii feete keessatti, amantii Islaamaa waan hin tahin, amantuma tokko ta dubartii ati akkanatti kabajuudhaan, ta dubartii akkanatti guddisuudhaan, nyaachisuudhaan, obaasuudhaan, uffisuudhaan, guddisuudhaan, sababaa dubartii qofa guddisteefuu jannata argatta, azaaba Rabbiin sirraa cufa jechuu, mee kitaabuma tokko ka Qur'aanaa fi hadiisa hin ta'in tokko naa fidi mee deemi. Yaa nama dubartiin Islaamummaa keessatti gatiin qabdu jettee afaan dheerattu, mee kitaabuma seenaa afaan fedhe dubbatu keessatti ka dubartii kunuunsuudhaan kabajuudhaan jannata ni seenta sin jedhu Qur'aanaa fi hadiisa malee mee ka biraa tokko naa fidi. Mee namni dubartii guddisuu keessatti ulfinaatu isinii dabalama kitaaba jedhu Qur'aanaa fi hadiisa malee waan biraa naa fidi mee. Yaa nama dubartiin Islaamaa keessa Islaamaa kabajaa hin qabdu jettanii afaan nu dhedheerattan. Qur'aanni dubartii hin kabaju jettanii warri afaan dhedheerattan. Warri hadiisni Qur'aan hadiisni dubartiin kabaju jettanii afaan dhedheerattan. Mee kitaabuma tokko, mootummaa tokko ka dubartiidhaaf falmu, ka mormu, shari'aa Islaamaa asitti ka biraa tokko naa fidi mee. Barboo dubartii bineensatti lakkaawaa turtanii barboo amata 100 fi 200 dura. Islaamummaatu dubartii kabajaa isii nu barsiise barboo. Ulfina isiin qabdu nu barsiise barboo. Nabiyyi akkasiitiin barboo dhaaddannaa bar obboleessoo. Qur'aan akkasiitiin dhaaddannaa bar. Wanti haga Qur'aanaa fi hadiisaa kabajaa dubartii nu barsiise tokkolleen, kitaabni tokkolleen isaanitti hin qixxaa'ullee illee hin jirullee. Wanni haga Islaamaa dubartii kabajee, wanni tokkolleen haga dubartii Islaamaa kabaje Qur'aanaa fi hadiisa irra numa hin jirre, wallaahi thumma wallah. Rasuula Rabbi irra namni dubartii kabaje hin jiru, wallah. Rabbi irra namni Qur'aana keessatti dubartii faarsee dubbate Rabbi irra hin jiru, wallah. Amantii akkasii irraa dhalanne. Alhamdulillah ala al-Islaam. Islaama ta'ee dhalatuu kiyyaaf wallah. Wallahi thumma wallah, wanni kanarra na gammachiisaan jiru duuba. Dubartii barrootan dhedheeraa dura dubartii waan isaan godhuu turaniin simaa dhaggeeffadhu. Zamana dheeraa dubartii akka isaan godhuu turan. Naa waliin jiraadhu mee. Naam. So bara 586tti warri French, warri Firaansaa tokko, dubartiin tuni lubbuu ni qabdii, ruuhii ni qabdii jedhanii wal gaafataa turan. Lubbuun ruuhiin isaan qaban tun ta bineensaati moo ta namaati jedhanii shakkii keessa seenan marmaruu seenaniiyu. Maal jaan inumaa warri French bara 586tti jechuudha. Maal jaan? Yoo dubartiin lubbuu qabaatte jaan dubartiin lubbuun ta nama ilma namaa ishee keessa jiraattuus isiin dhiira tajaajiluuf uumamteeya dhiiraaf gabroomuuf uumamtee jechuu turan. Naam. Zamana Henry jedhamu nama gartee paarlaamaa UK keessa ture jechuudha. English Parliament murtii dabarse. Murtii akkam dabarsan beektaa? Mana wanni keessatti ragaadhaaf yoo dubartiin dhiyaatte ragaa ishii irraan fuudhan jaan dubartiin qulqulluu miti jaanii tuffataa turan. Naam. Ammas zamanuma as aanu kudha bara 1800 kana keessatti 1805tti warri Ingilish kuni seera isaanii keessatti jaartii ofii gurguruu turan haga seerri hin bahinitti. Dubartii takka inumaa saantima tokkoon peeniidhaan gurguruu turan. Bara 1805 keessatti 1805 English law allowed a man to sell his wife and set a wife's price at six pennies jechaa turan jechuudha. Dubartii jaartii isaanii gurguruu irratti بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجارح بالله